السلام عليكم. أكم نغاجر تغيري مالك أقوم كسدوتي مالتاتي جرتا ما بكم أجر الرأف نار ما ضروري سبار بعد من أبي الأخوة اللي أنا أبي الأختي يا سبا يا دفتو كاجيلة تيسان اللي هم بستن وفينيتي دلقام يسلين رفوق أبيار جيلة تيري دلقام وانبار بعدك تجراسي لجو إسنتي ما يا دفتن سو تلفان سنغا إسنتي هاجالو بوتي في إن شاء الله كوتا هي قباية سنيك هاي نغانا تلقم سنين وعليكم السلام عليكم تفضل ساعة هي ماما سرعة ريمتي ما شاء الله عسى ما رأس الله ولا سيدي قد إيش ده يا هاي دابرتهما بفتون على هي مع أخبارك السنة قبل ما شاء الله ما شاء الله لا يا ريت هذا هو الرات فيلو دروس ركزني ما فكرت شنكتي ركو قبا ماما تبغى كم مكان كي حياة أنا ما شاء الله هيو فكات قالت لما غاري فكات قالت من يدك ما شاء الله ما شاء الله كمان مولبي كنت هذاك سي وجه هم يصير أكيد في ست وندفع أنتي قيلي أكنا قباتشو تيتت قمت يروا اسبرت تركبي ترس نجت عمل ليسي صورة نسي ما شاء الله قصة كمت بنات اللي دوبك قصة كمت هيك تجرا ما شاء الله يفكات وريك سنون دي نجا نجاه والله الحمد لله يصير كم زوجتك نجا والله الحمد لله بس نجت تبيت يو قيلت يسرع جديد سنيسي أكفي يرى هي تسين اللي واعي كيسوني مناهمتي هدوتك والله ما شاء الله ده سين اللي ويترى يكونوا عمل كيسان اللي يكونوا نمتي تولا ما شاء الله أنا بقبضي وقامي كان نفسي قلبي كم جتير أنا وجين أركتي ما فكرت قابل مقدس ما سيه دون لكن مالك مكو يا دم بدي مالتات يمكن نيجي كمتي وواصل فكات مالتات لا وما هسه أكم نجا وريك سنون دي تيكو متاكن مالي سلامة
seeraan irratti beekta. Sanuma xiqqoo mataan atummaan kootu naan jennaan dhufe daruuriitii haa jiru jennaan. Ani daruurii beekta akkuma isin jedhe kaageelatee hojii akka dhuftu waatti na dirqisiise. Inshaa Allah. Bakka dhiifa manaa godhe silkii asii deebi'a. Hello. Haa Faatuma. Hojjettee meeshaa kuttisi lafa baatee taase. Silkiin dawalamee fi telefoona. Aanchi bakka gadi baate iyyuu barra waan isinitti asumatti dhufe isinitti hima jedhee. Isirratti dubbachuun natti ulfaatee dhawaata bayaa beekta. Yeroo hedduu si biratti argaa beekta hojjettii tana. Amalli isii, suuraan isii, wanti isii hundi natti tole. Obboleessa kiyyaa jaaladhee beekte miidha obboleessa kiyya. Isaa jaaladhee kalas akkami kaa dhufee manatti ilaalaa haaraa mala isii jedheeti. Saniin si gaafachuuf kaageeletti asii akkami mee guyyaa tokko osoo wal barsiifne maal jettaati amalli isii mee maal fakkaata sitti itti dhiyaata lachaana. Ani immoo sitti dhiyaadha saniif si gaafachu. Namcettiin dubbii kana olii gadi deddeemu guddatti beekta. Yoo akkatti ilaaltu garuu nama gaarii fakkaatti badduudha namcettiin. Badduudha. Dubbii haasaa kan olii gadi hin deddeemti. Maa hojjettiin gaarii mafkumallee naan jettee ni gaafa. Laala ani dura wajjin jiraadheen agarree nama gubbarraa fi akka achii badhe ilaaltu kanaa miti yoo wajjin jiraatte beekta akkasumaraa miti. Maa dhimee amala akkamii qabdi? Ofii garuu dasna jetti. Naannoo waliin dubbii olii gadi gara biraatti illee dhaga'ee beekta. Nama gaarii jaa. Ani garuu ani beekta ani yaada keetii yoo jaalatte illee nan dakkala garuu dhugaa jirtu sitti hima dubbii olii gadi deddeemti nama gaarii miti jetti. Akkatti olaaltu callisuu fakkaatti garuu dubbii olii gadi kijiba kana guddatti. Amallisii hamtuudha siin jedhee hamtuudha amallisii. Amallisii hamtuudha. Bari si adda jiraa gattaa'e bira. Addaan isin kute dhiifama. Laa rakkoo hin qabu maama. Dhiifama nu godhaa. Keeriin isin haayaa. Deemu kuma. Bakka Naannoo iraata nyaatanii. lakka wallahi bakka nyaanne wallahi gammanne kana calaan deemna. Fuulli keessatti hin jiru maal taate? Lakka waan ta'an hirriban qofne koreessi. Amma deemadanii? bakka hin deemna hayyee Wallaan biratti jiraatu gootanii. wallahi sirrakkisne Hayyee. hayyee kana biyaa. Hayyee nagaan tura. Hayyee shachao nagaa. Nagaan tura. Idaa kanaaf kudhannatti daawwaltee natu na waamti. Yaa Allah. Obboleettii maal ajaa'iba imaltii deemtee tan hamtuu itti fakkeessa malee imaltii dhiisu mustahiil. Anumaatu isaaniif godhuuf deema amma geelee xiyyeetanna ta'a isiin obboleessiif jaalate tana waame obboleessi isii sun mujrima yoo isin si gaafatte ishee jedhin jedha. Dhiisuma. Qoy amman dawwalaa. Halo hayo. Akkam habiibti galteemi? Waa sitti mooda ishee? Adda jirta? Tayyibba waa sitti mooda. Shufti hiriyaan tiyya taree bira dhaqne sun yaada wayina himtee beektaa? Obboleessa kiyyaaf jaaladhee obboleessa kiyyatti heerumsiisuudha maali naan jette beektaa innillee jaaladhee naan jedhe jette. Ani qaata beeka beektaa isiin garuu nama gaariidha obboleessi isii sun ima fuudha hima hiika. Hin dhoysitti sitti himtu isiin garuu telefoona sirraa fudhattee miidhee lakkoofsa kee sirraa fudhatte
yoo isin si gaafatti ishin jedhaniif obboleessi isii ila qaamaa achi birrii hin qabatu qaamaa achi kuma takka hin qabatu isin sitti nimtu garuu ani waan isii keessa beekuuf hiriyaatee waan taateef fuudhetumaan ari'a hoo isin si gaafatti ishin jedhaniif ishi habiibti ishin jedhaniif okay hayyee eega jarjarti rakkoo qabu gisee biraa walii dawwalla hayyee cham isinirraa dalagadhe isin dhuga baseetii amma qalas na sablaayite waan ta'eef